Otoddoo waliin tu'uuf akkam jirtu amma kan inni isinitti agarsiisu moobaayilii keessanirraa kontaakt naambarii keessan jiimeelii irraa akkamittiin akka argachuu dandeessan isinitti agarsiisa. Kana gochuudhaaf jiimeel akkaawuntii qabaachuun dirqamaadha. Kanaaf maaliif nu fayyada isa jedhamuu fi moobaayilii keessan manatti raafattanii deemuu dandeessu. Akkasumas moobaayilii isin jalaa baduu danda'a. Yeroo baay'ee moobaayiliin gaafa namaa badu namni waa'ee kontaakt naambarii moobaayilii isaarra jiru hin yaada. Kanaaf akkamittiin jiimeel akkaawuntii keessanirraa kontaakt naambarii moobaayilii keessanii argachuu akka dandeessan isinitti agarsiisa jechuudha. Kanaaf ani jiimeelii mataa kootii irraan fayyadamee isinitti agarsiisa. Kanaaf amma gara jiimeelii banuutti hin deemu jechuudha. Amma jiimeeliin banamee jira. Erga inni banamee jedhee booda maal gootu gara koorneerii mirga jiimeelii keessanii deemtanii Google App kan jedhamtu jirti. Achirraa hin deemtu. Isa booddee kontaakt kan jedhamtu jirti. Achirraa argattu jechuudha. Akka kanatti kontaakt naambarii keessanii argachuu dandeessu jechuudha.